Shaniin baay'isa. Oromiyaa tap tap godha. Shaniin. Gilaavii maan kaa'in? Gilaavii kaa'anii itti fayyadamaa jiran. Carrashaa rakkaa dhabde ammaa miti. Dhala kun olaa gaaddisaa kiyya shaniin baay'iseera. Deebis shaniin baay'isa ammallee 2000 amma guunnaa. Abadan namootu Thank you gaaddisaa koo. Let's go warri harkaa. Namni kun maal isaa isin teettanii maal walaaltan 2000 guutaa isinii qaxxaa. Harkaan tattaa'u godhaati 2000 bira dabarsa. Eelaa qalbisa ijaa hojjechee kan gonne. Guys, tap tap godha hundi keessanuu. በ12 ቅመም እንደ ሰሯት ዶሮ አንተን ቀምሻለሁ አለም ዘንድሮ። ኧረ ani wallee walleedha. TikTok irratti nagiirifuntan. ኧረ ዘፈን ነው። እኔ ታዲያ ምን እንዴ ዘፈንኩት? ሰው የዘፈነው መልሼ ዘፈንኩ። ኧረ ቢስሚላ ሙመንጄ ወራጅ አለ ibsisha ajaa'iba qabda. TikTok irratti nagi just walleedha kun. እንገናኝ። Aara ibsishaa maal taateeti naqaan bachisaa jirta wallaa laaziim haay maal taatee እንዴ ajaa'iba wallee dabar dhageenyi ati. Ay bareeda akkasta. Ay wanti jenne hundi gaa karaa akkam isa 2000 guutaa badhaatteettanii dhaballaa'ina ee rabbii kiyya. Guys, tap tap godha hundi keessanuu. Ay. Ibsishaa Nagaa akkamati? wallah alhamdulillah nagaati. Ee. Masha Allah baga nagaa taate. Maaltu jira? Guutuu micoota kaaf kalee kannee bar. Dhageesse? Sin ajaa'ibu garuu anta? Maal? Innaa kalee kanneef. Thank you gaaddisaa koo galatoon wallah. Kalee maal gochuu maal taatee kenneef? Sanuu micciyoo nama nama dhukkubsate jaalate. Kuni namni akkanaa barbara saabaa jira bar. Garuu atilleen naa kan miti ree? Hin dhageenye. Bara sahaabaa keessa hin jirru bara. Hin dhageenye. Waa'ee naan jee hin dhageenye ibsishaa. Gaas 2000 guutaa bee 2000 guutanii qoy bakkush. Qoy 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 bika takka dhaabbattee. 500 qofa tafe wallahi 500 haa qaxxaanu. Hin dhageenye. Amma waan kalee maa fide namichi kun isa haa kaleessu. Guys, tap tap godha tap tap godha 2000 guutuu qabna shi. Eh? Akkami? Maal maal taate nagaa qabda alhamdulillahi rabbi sin dhukkubsinii waan akkasii maal gochuu asudha. Fakkeenya jee barachuun fakkeenya. Minnoon fudhattee na dhiisuuf. Injee. Astaghfirullah yoo ammaa jechuun akkana jechuun. Taatee kana fudhattee kun nuti akkasitti dhiiste. Hin dhiisne bar miciyyoon akka malee dubbii ta'e malee. Tokko walumaa gala fudhattee itti taphatte foon isaa baata. Fudhattee na dhiisuuf hin jenne ajaa'iba qabda akka maala bismillah nu kalee lama kiyya diin dalagaa hayi maal jechuu fudhattee na dhiisuuf hin jenne. Guys, mee 2000 guutaa tap tap godhaatii. Maal coomina fudhatteetii beeksisin akkas goota. Malee taate dubbiin bar dubbii akka malee akka malee. 2000 badhaati. Nama 2000 guutuu. Ina dabamu warra siin jee bar. Suma na dabee yookiin akkamatti malee na dabtu. Itamatti amansiisa argachaa Adda kee jirtu. Ani fiinii kana sirraa balleessuun barbaada. Guys, wiini kiyya meeqana jalaa balleessi wiini kana irraa balleessuu barbaadu. Dhugaa zeeroo ta'u an zeeroo ta'uu hin jaaladhu. Jaallattoonni gaaddisaa koo. Dhiirri kalee namaa kennu arginee jirra ta'ee Kanaa sa'uun hin barbaachisu. Hin beeknu ati kennu taanaan. Hmm? Ati kennita? Kalee eenyudhaaf hin kan? Anaare. Siifin kan na garuu sansalata tokko walitti hidhamnee magaalaa keessa waliin deemu. Bikka deemtutti. Inshaallah har tokkos jala. Gabra boo inshaallah akkasitti hidhamee olii gadi hin deemu. Andee kalee tiyya fudhattee eessatti kalee takkaan hafi andee. Laa olii gadi gabrummaa miti. Waliin baana waliin seenna bakka sansalata tokkotti waliin neecu akka biyyiti guutuun addunyaan guutuun BBC'n guutuun nurraa haasa'utti haayi. Indee kulaalii qabadhee taa'ee kulaalii takkaan bika hunda zazzoruun hin ta'u. Bakki turre foon keessa keessa jiraata. Irraa akka saree olii gadi si deemaa yoo taate malee namaa kennuu miti jaalatanii. Yoo namaa kennatan. Itti jira malee ajama. Jechuun bar tokko tokkoon jirraami. Tokko si bira jira tokko na bira jira. Yoo waliin deemne lama taanee deemna jechuudha. Yaaddee akkasi. Astaghfirullah garuu waan akkanaa maaliif barbaachise garuu? Astaghfirullah alazim simatu fide kaa waan hin finne qabdaa. Hmm? Waan hin finne qabdaa simatu fida. Ililli sadii guutaa. Yallaa. Rabbi hin fedhini. Yaa Rabbi. Rabbi fayyaa nu dhabsiisu. Ma jirtaa ati kam nagaami? Hmm? Rabbi fayyaa ta'e nurraa. Guys, ibsi mo'achuun qaba tap tap godhaa hundi keessanuu. Warri mana kiyyaa miira keessa seenaan takka dafee hin bahu bara. Fayyaa kun bala. Gaas dabilii. Dabilii soti. Oh. Ibsaan hin kennu. Maaltu beekati? Thank you. 2000 guuti, 2000 guuti. Hmm? Ibsishaa maaltu isa kofalchiiseeti immoo? Hmm? Hmm? Maaltu isa kofalchiise? Akkana jettee akkana dhiistee. Hmm? Maal? Mormi nama horatina hundi isaa ishee amala. Tuutu dhiiste. Kasam. Kasam. Meri. Kasam. Guys, har'aan na injifachiisuun hin jiru. Maal na adabuu deema injifachiisaan family. Maal na adabuu deema sila maal na adabuu deemta garuu? Na adabuu barbaaddee jirta. I don't know maal akka na adabuu deemtu hin beeknu. Na sossodaachisaa jirta bara. Hmm? Hmm? Adabbii maal gochuu sitti himu? Maal rakkoo qaba maybe si adabna deebisnee? Hmm? Ay, wayitu basii injifadhe si adabaa godhu sitti himu. Oromiyaa. 11. La ilaha illallah. La ilaha. Guys, ኧረ ሰው የለም። ኧረ ውይ Ana jira namni ni jira garuu maaliif si adabachiis si adabuu hin barbaadan na fakkaate. Maaliif na adabsiisaa malee na adabuu deema kunoo amma. Yaa Rabbi yaa ati na gargaari. Yoon fedhe har'a nashidaa ni hojjedha. Yoon fedhe boru ka'ee wallisa. Yoon fedhe hijaaba uffadhee deema. Jechuun abaayaa wanti jilbaaba ni jira, jilbaaba uffadhee deema. Yoon fedhe xaraa xixiqqoo uffadhee deema jechuudha. Because badii kiyya hunda kan na gaafatu rabbanaa qofa waan ta'eef jechuudha. Rabbii qofa waan ta'eef akkasi godhaa jechuudha. Namoonni irra hedduun keessan garuu bakka jechuun ofii keessan bika guddaa keessanii wantoota jettanii jiran. By the way, mee nashiidaa yoon hojjedhu welcome baga nagaan dhufte gara muslimummaa hin jedhamu bara kana. Namni tokko laa ilaaha illallah Muhammad Rasulullah jennaan waan fedhe yoo hojjeteewu welcome gama muslimummaa hin jedhamu. Namni tokko rabbii tokkotti amannaan, Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa rabbii ta'utti amannaan welcome welcome hin jedhamu. Gartanii kuni barachuu qabdan jee waan hin yaaduuf. Namoota amma nuti ni beeyna jettanii gisee namni nashiidaa gadhiise welcome baga nagaan dhufte gara muslimummaa, baga nagaan dhufte, baga nagaan dhufte, soomanaa dhufe maal warri jettan kuni isin amma hin salaatanii hin soomantan waan gaarii hojjettan. Nuti wallisu kana garuu akka nama waan beene tokkotti fuutanii welcome jettan hin jedhamu welcome, because isinirra beekee waan osoo hin ta'in akka hin jedhamne garuu waan isin himuu barbaadeef. Namni rabbitti tokkichatti amannaan wanti welcome jedhamuuf hin jiru, amanee jira waan ta'eef. Already namni sun musliima waan ta'eef badii isaa akka itti gaafatu rabbidha waan ta'eef yoo dandeesse gorsuu danda'uu qabda malee akka jechuun waan biraa welcome namni hin barbaachisu. Jechoota akkanaaf fayyadamtan gizee hedduu. Jechoonni akkanaa bareedaa miti. Okay. Daqiiqaa tokkoof na galchi. Asuma jala tap tap godhii. Akkas jechuun barbaada. Kana yoo sirreessitan bareedaa naaf fakkaata. Namni tokko guyyaa tokko nashiidaa yoo ka'ee nashiidaa yoo je'e yoo dandeessan waan gaggaarii barreessaa. Yoo dadhabdan dhiisa. Akkasii bar nam tokko akka namni sun ganaa wallee namni sun akka nashiidaa san deebisee hin hojjenne isa gootan bar. Welcome maarree amantuma keessa guddatee dhalatee kan akka waan amantii birarraa dhufee amma qabatee tokko gootanii yoo waa jettan namni suni amma naaf osoo hin ta'in nuti warra miidiyaa kanarra ture waan ta'eef namoota amma ijoollee amma kakkaatee fa'aa hin jiranii yoo akkas gootan bakka yoo nashiidaa hojjedhu akkanaan jaani yoo wallee kiyya hojjedhu jaan namni sun waan gaarii san dhiisee hara kaan kuta jechuudha. Because wanta koomantii wanti barreessitaniif haarawaa itti ta'a isin galee. Akkas namni yoo waan gaarii sattaratee dhufe wow jabaadhu akkas nama jedha malee welcome baay'ee takkaaf maal boru wallisuuf minaamin minaamin jettan jechuudha. Kuni sirriidhaa miti. Isin amma akka waan beeytanii gootanii barreessitan garuu hin beeytan jechuudha. Okay? Hin beeytan. Akka waan beeytanii of hin godhina. Namni baratee qofaaf osoo hin ta'in hubateef waa beeka. Digirii qabatee deemeef osoo hin ta'in digiriin sun maal akka ta'e yoo hubate waa beeka isin galee. Nam tokko barate qofaaf waan waa beeku isin fakkaata. Ka barate yoo dhaabbatee waan barate sana hubatee waa beeka isin galee. Useetuma daftara qabatee daftara 12 qabatee deemuun kitaaba baadhatee deemuudha miti. Gad dhaabbatee yoo hubatee qofa waa beekuu danda'a. 30 qaraatee ni beekta jechuudha miti. Waan qaraatee san irraa barattee irraa barsiisuu sirra jiraata malee. Okay, akkasi. Jee waan hin yaaduufi. Thank you so much waan dhaggeeffattaniif. Kara wallee kiyyaa deebi'u.